Akkaataan barnoonni itti kennamu wal mormii qabu keessatti qabxii guddaa galmeessuudhaan, sadarkaa biyyoolessaatti tokkoffaa bahuudhaan, sadarkaa biyyaallee waan ol kaaseef, waa hundaa walitti qabannee jechaadha. Akka biyyaatti, akka Islaamaatti, akka Oromummaatti, akka Sikkoo Mandootti. Akka Sikkoo Mandootti. Akka Sikkoo Mandootti. Nuti ilmi kun ilma keenya. Akkuma argitan kana shabaabaa lafaa dhufaadhaa qacaleedha. Sadarkaa kanaan biyyattii waamsisuun sadarkaa guddaa waan ta'eef, kormi kun isaaf qophaa'ee dhaabbattu qalataa kormuma kormaa dhiyeessanii kan hafe immoo ceremony itti aanu waliin haasofna. Shabaabni as jiru kun wanni kun dalagamuuf immoo isaaf qofa osoo hin taane, warri duubaan jiru isarra dhaabbatee hojii bareedaa hojjetee sadarkaa biraatiif akka qophaa'uuf wanni kun hojjetamaa jira. Fakkeenya waan ta'eef, Rabbi ijallee irraa haa qabu, du'aa'ee goonaa fi wanni kun immoo sagantaan kun akka kormaatti kormi kennamee fi akka sadaqaatti nyaachifatee ijallee Rabbi irraa qabee du'aa'ee goonee fi diinii fi duniyaallee akka Rabbi bakkaan isa ga'u sagantaan kun qophaa'ee, sagantaatti aanu immoo walumaan laallaa amma akka fudhatamu. Waa takkatti osoo itti seenin, osoo kormatti seenin, masalaa si qabna. Galatooma, ulfaadhaa, ibsa bareeda kennitanii. Kaalidiin illee baga as ga'e, ilma Itoophiyaa, ilma Oromiyaa, ilma Sikkoo Mandoo. Sikkoo Mandoon keessatti eessa dhalatte, habiibii kiyya? Ofumaa himi. Baalee Goobbattiin dhalatte. Ah? Baalee Goobbattiin dhalatte. Ati ilma Baalee Goobbaati? Firdi shangoodhaan wal fixxan miidiyaa irratti, mucaan Baaletti dhalate. Akkasii isin haa galu, korma keessan lafaan ga'adhaa, sagantaa waliin itti deema, xumurame jechuudha. Mucaan Baaletti dhalate, Goobbatti dhalate, ilma Sikkoo Mandoo, ilma Oromooti. Kuno korma qopheessanii fi ol waamanii, Ustaaz Sufiyaan haa galatoomanii, haa ulfaatanii. Nama baay'ee sin laalaa jira, nama baay'ee wallaahi. Kuni fakkeenya malee, fakkeenya akka hawaasa keenyaatti fakkeenyummaadha. Fakkeenya kana shabaabni lafaa dhufu itti fufuu qabaadha. Wanni guddaan targeetiin asirraa darbu hundi isaatu yaalee ifaajee duratti deebi'ee sadarkaa qabatee akka yeroo isaa waan hin taanetti hin qisaasne, kanaafuu isarraa barnoota fudhatanidha. Firooma walitti hin qabdaniimi? Akkanaami firaaf wannaa godhe gahe. Isinoo maal jettame? Achi qabi qabi. Ola ola ele kuno gurra jirra. Harkumaan ufumaa qalata Kaalid. Kaalid ufumaa qalata. Xiqqoo isin xiqqoo xiqqoo Kaalid ufumaa qalata. Kaalid ufumaa qalata. Kaalid ufumaa qalata. Rii itti sodaatin. Kaalid ufumaa qalate, laala korma. Leenca haati dee. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkana. Waan gammadee keessaa ani har'a guyyaa har'aa kana Sufiyaan isaan har'a akka Baaletti mucaa kanaa fi asitti yaamanii, namni meeqa osoo jiru baalummaadhaaf waan kana godhaniitu, kana gochuun waan guddaa waan ta'eef, jazaan kun ilma isaaniif 700tti Rabbi jazaa isaanii haa deebisu. Aamin, aamin, Akka aamin. Baaletti irraa gammannee jira, galatooma. Galatooma. Ulfaadha. Koo ammallee sagantaan ganaadha. Dabalataan. Koo taasisan kalima ta'in. Dubbadha, dubbadha. Nama baay'eessu. Sagantaan ganaadha. Sagantaa Kaalidoo. Kaalid meet. Harka dhiqadhu, harka dhiqadhu. Ha? Qoya mucaa fuutanii deemtanii. Haa dhiqatu qoy. Dhiiga qaba, haa dhiqatu. Kunoo dubbadha asaa. Nagaami. Baga jiraatta. Fataa zana. Mucaa barnoota akkasii jirti gisanii. Ulfinna ilma keenyaa, kabaja ilma keenyaa kana fuudhee, Khalid Bashir jechuun ilma biyyattii guutuuti. Ilma Baalee bichaa osoo hin taane, ilma Oromoo guutuu, ilma Itoophiyaa guutuu ta'ee waan argameef, Rabbiin illee galatoonfannee, namallee galatoonfachuu dandeenye. Alhamdulillah, alhamdulillah. Isinillee, Ustaaz Musaab, faadhaa galatoomaa, bakka nama keenyaa maratti dhiyaatanii Rabbi kabajaa isinitti haa godhu, kabaja keessan Rabbiif namaafillee isin galatoonfadha jechuu barbaada. Galatooma, isinillee ulfaadha. Immoo bal'inaan teennee haasawuu ennaa kan wajjin sinna baraa godhuu feennaa, kabaja baraa godhuu feennaa, inshaallah Rabbiin kenna waa maraa waliin nu haa qabu jenna. Assalaamu alaikum. Alhamdulillah, anaal Dubaayinillee Dubaayillee deebisee sagantaa kanarra na oolcha. Kana Ustaaz illee. Alhamdulillah, nu jiraadha. Ilo ijoolleen fataa zanaa jedhaa jirti kunoo asi. Share godhaa ka. Waan ajaa'ibaa sagantaa baay'ee jira. Kaalid ilma Sikkoo Mandoo ilma Baaletti dhalate. Jaalattanii jibbitanii goobba kun waliif fixina miidiyaa irratti. Eela kun olaala. Badhee kana waa jennu bakka keekii kanatti. Itti nuyi sheer godhaa ijoollee gadi hin deemina. Khalid. Khalid. Khalidi. As jirra. Maasha Allah tabarakallah. Abbaa isaallee Rabbi haa fayyisu. Abbaa isaallee dhufee yaalamuuf inshallah. Kota kota. Sheer godhaa kaa waan ajaa'ibaa argitanii har'a. Kaalid kunoo kana. Akkana. Waa sagantaa wilii itti deema. Kaalid warra amma seeneef ilma Itoophiyaa dhalataa Oromiyaa ilma Sikkoo Mandoo Baaletti dhalate goobba. Kana isinii haa galu. Ustaaz Sufiyaan qophii adda addaa qopheessanii fi hangaafii irraa qaba. Ustaaz Sufiyaan irraa. Gaafiin an Ustaaz Sufiyaan irraa qabu kunoo wayita takaatii kayyuu miliyoona keeka muraa namni wali. Limaadaa guyyaa tokkicha takaatii karra keeka nuu muruu dhabdanii nuyyuu ifaanyee binne. Oromummaa malee kutaa eenyaa mucaan. Ma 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 nurra faata. Waan sammuu keessanii wal madaalu qofa dalaytan jechuu isin. Galatooma ulfaadhaa Mr. Keekiin kana Kaalid Xumuraa ijoollee Ustaaz Suufiyaanii xixiqqoon dhiira kun tunneen illee laala ijoollee Ustaaz Suufiyaanii harka isaa qabadhaa. Isinillee barumsa akka isa Kaalidif fiduu qabdan. Kota kota xixiqqishuunillee maashaa Allahu tabaarakallah. Kota. قبا قطمرو تعال تعال أب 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 جاء البطل ثقيل قبا دارك كي ولي مرن كن ولا لا بسم الله الله أكبر الله أكبر مرا مرا أك أكنا كنا ما شاء الله تبارك الله مرا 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 ما شاء الله تكبير الله أكبر. Bakka rakkoo qabanitti abbaa fedhe waan ta'an beekadhu adeero. Bilisummaa Oromoon akkatti jirti. Akka itti wal harkaa dho'ine. Like akkuma haasaa amma itti arsiis kan maal. La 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 la. Dhagaa dhagaa waa dabarsina. Ustaaz Sufiyaan waan jedhan abbaan isaa qaxattee qabanii dhagaa qaxattee qabanii ilmi dhiirti takaatii karraan iyyine yoo dhalatee jedhe abbaallee yaala. Argitanii Ustaaz Sufiyaan amma akka Sikkoo Mandootti akka Arseetti jedha. Kana miire? Asii wajji jiraachaa asii wajji taa'aa jireenya Akkana. $200,000 cheekii arsoomarraa bakka buunee mucaan Sikkoo Mandoorraa bahee Ustaaz Sufiyaan wannaa gooneef jedhanii Ustaaz Sufiyaan jechuun nama beekaa, nama aaqila, nama hayyuu, nama namni jeequu hin qabne isinii haa galu. Waan dubbatu mara irratti faahimee dubbatu. Shukulaataan asirratti jarrabaa dubbii kana 200,000 maqaa Sikkoo Mandootiin maqaa arsoomaatiin mucaan achirraa waan baheef thank you jennaan Ustaaz Sufiyaan hin takbiir. Duuba jirra jenna. Isinii galee miidha? Maal jettanii mee Ustaaz Sufiyaanii? Karaa Rabbi ol fuudheemi oluma jedhaani ammallee oluma jedhaan amma wanni takka isinii himuan Takaatika kanarratti sagalee xiyyaafta isaanii walii hidhanii akka ana Ustaaz Sufiyaaniin irra qoya wayiif sinin jedhan wayiif walirra hidhan argitanii osoo nama barate hin ta'in wal lolchiisan moo akkam fahamaa qabale fahamaa waraaba galatooma ulfaadhaa rabbi jazaa isinii haa deebi'u maqaa sikkoo mandootiin bakka bu'ee akka arsoomatti cheekii 200,000 akka abbaa isaatiin yaalatu jechuun kun risaalaa guddaa qaba. Warri sikkoo mandoollee badhaasa gurguddaa mucaa kanaa kennuun dirqama isin irratti jechuu malee cheeka qofa isinitti mul'isanii isin rafuu miti. Qabi bulloo. Asii fuudhee intala Oromoo Arsii geessee qabri dursameetii jedhanii kophaa jirti. Intala Harargeetii fi intala Arsiidhaa yoo duute bakka tokkotti hin awwaalan. Ragaa jira awwaalu. Intala Harargeetii fi Galatooma ulfaadhaa. Ustaaz Sufiyaan kiyya galatooma ulfaadhaa. Waan adda addaa wallahi waan nama gammachiisu kaalitu mees bahi kottu kottu as bahi mee laala fagoon deemnu godhaa Qabriin jechuudha. Dhalaa bakka biraa qabriin qofa. Laa baay'een haasofnu godhaa. Nuti bilisoomneeti bilisummas wal harkaa dhooyne bilisummaan akka waliigalatti harkannee amma Kunoo Kaalid wajjin bilisummaa sana teenna. wal harkaa dhooyne Kaalid gabrummaa wal deebi. ilma Arsii ilma Sikkoo Mandoo kadachin Bilisoomni Baalee bilisoomne magarsite. Argite waan akkana san walii sibiila? qoddachuu walii eeguu dhaburraa kan ka'e Warri wal Sikkoo harkaa Mandoo irraa dhooyne bakka bu'ee Ustaaz Sufiyaan riba wal cheekii deebi. 200,000 kenneef. Argitanii isinillee badhaasa adda addaa Awurooppaa jiraattanii Ameerikaa jiraattanii badhee feetan jiraattanii akka inni nu mul'ise kanatti akka mul'istan akka kabajaan isaa akka malee ol deemu maddii dhaabadha. Ana ammoo wanni galatoomfanne Dubaayii kaleessa dhufee badhee kanatti na waamu waan hagana gammadeen qabu. Alhamdulillah namoonni gariin mucaan dodola mucaan baale jedhama. Dodolallee taatu baalellee taatu kennu. Dodolillee teeti Dodollee teeti garaagarummaa sii qaba hin qabu. Kana waan ta'eef marti keessan maddii dhaabadhaa galatoomaa ulfaadhaa thank you namni barate akkanatti dubbata. Fuun ammoo laa makaana mee maal jettan hawaasa kana baay'ee si ilaalaa jira hawaasni baay'een kaaliti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wanni an jechuu barbaadu inni tokko yoo jiraate maal inni wallahi uummanni musliimaas ta'ee uummanni Oromoo akkasumas uummanni Arsii fi Baalee haga ammaas karaa bilbila garaagaraatiin gammachuu keessanii na waliin qooddachuuf natti bilbilaa jirtan waan tokko tokkoon na gargaaruuf deemtanii wallahi maqaa rabbiitiin isin galateeffachuu barbaada. Kanuman jechuu barbaada. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Barumsa malee haasayan baay'atu. Akkasii isinii gala. Waan kana ta'eef jabaadhu rabbi si haa jabeessu si maddii jirra ishee. Thank you. Mustaqballi kee fagoo haa ta'u akkasii jabaadha kalas marti Rakkoo ni keessanuu qaban kunoo kaalii rakkoon wajjin jirra. tuyyoo bakka wanni beekuu qabnu Amma isinii galee miire keekii qoodaam namni waa dabarfatu jiraale namoota baay'eedha. أبشروا. أهلا أهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حياكم الله وبياكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم أكم جرت نجا إسين جالنا إسين كبينا والفادة قالتوما أبو مصعبين هردفو كيساني في اللي والفادة ورا تكاتيكا ورا تكاتيكا تيك توكي كان ديوتا ندبن سيساني أقام بنين بيكو أما مو Waan goonu takaatika isin yeroo takaatikaan qabdan warra isinii tolchu jira. Wayita san irratti Oromoon tun akka fataa isin gootu Abu Musab irratti dalaga. Isin jaalallee bara parsantii dhibbarraa harki 99 tuqaa wayi isin jaalatti Rabbi isaan haa Oromoon. jaalatu. Wallaahi isin jaalatti Anillee wallaahi. jaaladhaan. Wallaahi akkasii isin jaalatti. Isinuma jaaladha. Namni wanni baratuuf wanni hojjetuuf faranjii nama fakkeenyaa fi biyya ambaa keessa turte gaafa xiqqoo isii waa argatte gariin fannoo diimaa jettee gariin inni ijoo dhaabdee Afrikaa kana keessa deemtee nama rakkataa gargaarte. Akkas. Akiraan beektu beeki faranjii. Duniyaadha satisfactioniidha akka jira gammachuudha. Nuti immoo diinii qabna, akiraa qabna, bor qabna, har'a hawaasummaa qabna. Kanaafuu wanni dalaynu hundi yoo rabbi irratti hirkifannee ikhlaasaan kan dalagamu ta'e ajriillee itti qabna. Hawaasattu nu guddata, hawaasattu nu wal jajjabeessa, wal ijaara. Kanaafuu hunda keessanuu isin jaalanna, rabbi jecha isin jaalanna. Rabbi waan yaaddan Hunda Gabrummaan isin haa yeroo ulfaadhaa, galatoomaa, dagaagaa, daraaraa, atootaa, itiitaa, horaa, bulaa, bana. Kana kun du'aayi takkaan argatiin argattan haa intalti waan kun onnee gadhiise kun akka malee isin jaalata. Maasha Allah. Fataa wallaahi nadi. Ajanda Sufyaan asmarraa jechuun osoo Arsiin biyya nama of bulchite tuuluu miti, nama tasgabbaayaa, nama miskiina wajjin illee, beekaa wajjin illee, wallaala wajjin illee jiraatu. Kana isinii galaame waan kana ta'eef tahiyya askariya isinoo Sheekh Abdurrahmaan ibsa. Maal dabalaa isinillee jaalladha. Maal isaan Warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam nagaa fayyaa qabdu? Dhimmi har'aa wal geennee fi waa'ee Kaalid Bashiir. Kaalid Bashiir, alhamdulillahi, akka biyyaatitti, akka Itoophiyaatti, akka Oromiyaatti guutuu keenya nu boonsa.